cufa namaa islaamummaan qooda kan kee ta'e bareedumti islaamummaa si gammachiisu hanqoon diin keessatti argamu si gaddisiisu kan khayrii carraaqattu kana keessatti mindaa rabbirraa hajaa qabdu hundi sagalee kana dhageeffadhu hawaasa kiyyaa hawaasa badhaa biraan nagahi bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam amma ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh jalatamtoota kabajamtoota hordoftoota sagantaa kana kan taatan hawaasa kiyya bayaadhiyatti kaabaa kibbatti baga rabbiin nagahaaf qananii khayrii keessa sin jiraachisee guyyaa har'aa sagantaa ajaa'ibaa tan madaa nama rabbi amanee hunda ni taati jedhee yaadu ka wanta kana akka yaadaatitti dhiyeessuun furmaata qoricha dhibee kennaallee ta'uun isii kajeelamu guyyaa har'aa isiniif qabadhee dhufee jira. Sunis maal yoo ka jedhamu taate akkuma beekamu yeroo dhiyoo kana yookaan torbee dabree kana keessa jechuudha. Jijjiirama hooggansa mana maree dhimmoota islaamummaa Oromiyaa hundi keessanuyyuu quba qabdan. Dura dursoo sheeka kenna Sheek Jamaal Muusaa pirezidaantii mana maree dhimmoota islaamummaa Oromiyaa kan turan. Khayrii guddaa dalaganii seenaa yeroo kamuu hin dagatamne hawaasa isaaniitiif dabarsanii jiran. Fedhiidhaan aangoo isaanii qaama itti aanu nama ana caalaa ana daran ummata kanaaf saba kanaaf biyya kanaaf dachii tanaaf seenaa ni dalaga jedhanii yaadanitti ustaada kennaa ustaad Gaalii Muktaaritti kennuun isaanii ni yaadatama. Dalagaa isaan dalagan tanaaf isaan galateeffatuun hunda nama rabbitti amanee bira waan eegana ammallee eeggamu jechatti yaada. Akkasuma yeroo manni maree dhimmoota islaamummaa naannoo Oromiyaa ustaadni kenna ustaad Gaalii Muktaar dhufan ana haa dhufu jennee simatuunis barbaachisaadha. Ani qabxiin irraa dubbatuuf deemu ka seenaa dalagee dabarsisaniin galata kee rabbiin jannatatti si haa kafalu jechuudha. Eegana ammallee pirezidaantii haarawaa dhufeen ana haa dhufu jijjiirama namaa qofa osoo hin taane jijjiirama dalagaa sirraa hajamna. Hayyuu kenna ustaad Gaalii dhaamsa kana dhibee hawaasaa keessa deemnee argine. Hayyoonni yeroo dubbatanii maal jedhani? Nama deegee fi nama deemetu waa argaa jedhan. Tokko nama hawaasa badhaa kallattii garaagaraatiin keessa deemee arge waan taateef dhibee hawaasa kiyyaa quba qaba waan taateef isin biraan gaha. Hawaasni keenyas quba qabaadhaa. Waan kana hooggansa keenya biraan naa gaha jechaa dhaamsa isiniif dabarsa. Dhibeeleen yookaan ammoo rakkoolee kayoo furmaanni itti hin godhamne taate biyya kana keessatti hawaasni muslimaa dhibamaa jiraata jedheetiin yaadu isinitti quu barbaada. Tokkoffaa akkuma haarawomsi mana maree dhimmoota islaamummaa Oromiyaa irratti taasifame. Haarawomsi gubbaa irraa haga dakaa mataa irraa haga miilaatitti godinaalee fi aanaalee fi gandoota keessatti haarawomsi taasifamuu qabaadha. Sababa isaa yoo rabbi fedhe booda irra isinitti tuqa. Inni lammaffaa filannoon filatamu ka yeroo dabree keessatti naannolee muraasa yoo taate malee filannoo kaayoo hawaasa islaamaa fuulduratti hankaarfachiisu kaayoo ta'uu miti. Sababni isaa filannoo qaamuma tokko yookaan kallattii takkatti ilaallateedha. Wanni kun fooyyahuu qabaadha. Qaamni diin islaamaatiif waa gumaachuu danda'u kamuu qooda hooggansa majlisaa kana keessatti hirmaatu qabaa isinii dabarsuu barbaada. Inni sadaffaa filannoon yeroo garagaraatti yeroo taasifamu namuu waluma gahee ebaluu ganda keennaa qe'ee keennaa warra keennaa akkamitti ebalullee ka ofii filateenullee dhiifna jechuuf harkatti baafama malee hulaagaaleen seera qabeessa ta'e biyya keessatti mataa irraa gad diriirsamee hayyoonni hawaasni itti amanee waan san keessatti hulaagaalee saniin madaalamee kalufellee hulaagaalee baheetu na dabarsee amanee kakufellee hulaagaalee san guutuu dhabe jedhee amanuu hulaagaaleen akkasii jiraatu dhabuun kaayoo guddina tankaafii uummata kennaa keessatti duubatti akka hanqifatu taasisee jira. Kanaafuu hulaagaaleen filannoo taasifamuudha. Inni biroo hooggantoonni hooggansa amaanaa hawaasa tokkoo fudhataniidha yeroo garagaraatitti muudaman.
haga du'utti aangoo irraan ka'u ilaalcha jedhu sammuu keessatti baadhatanii warra deemantu jira. Aangoon nama tokkotti kennamu ummata isaa tajaajiluudhaaf aangoo daangeffamaa ta'uu qaba. Inna kanas yoo rabbi fedhe inshallah kan irraa isinii dubbadhu ta'a. Qabxii shanaffaa irratti warroonni hooggansaa fi yookaan ammallee aangoodhaan hawaasa isaanii keessa tajaajilan yeroo garagaraatitti madaalliin khayrii maal dalage bareeduma maal qaba hanqoo maal qaba kan jedhu madaalliin ummata keessaa kan taasifamu dhabuun mataan isaa dhibeedha jechuudha. Kana yeroo jennu maalidha? Warrootuma aangoo irra jiru mee maal daladdan waan akkasii dalannee jedhanii gabaasuma isaan dhiyeessaniin nama ummata isaa fuulduratti tankaarfachiisee ceesisee fakkaatamame yeroo garagaraatitti eegana ammallee aangoo irra turaa jechuudha. Wanni kun kallattii kanaan osoo hin taane hawaasa inni tajaajilaa ture san hayyoota biyyatti qabdu, eegana ammallee beektota biyyatti qabdu, manguddoo biyyatti qabdu, dargaggeessa biyyatti qabdu iddoo sanitti affeeranii hooggansi isinirra taa'e kun kaayoo kaleessa eerameef san raawwatamu hin raawwanneen qoratamuun barbaachisaadha. Kanaaf yoo rabbi fedhe inshallah qabxilee tokko tokkoon isiniif kan kaasu ta'a hanga xumura sagantaatitti kutaa tokkoffaa lammaffaa sadaffaa mata duree jedhuun sagantaa kana isinii horaaba. Yoo rabbi fedhe hundaa akkanaaf eegana ammallee hordoftan jaalalaaf kabajaadhaan isin yaadachiisa. Inni dura kan eegana ammallee filannoon akkuma mana maree dhimmoota islaamummaa Oromiyaa irratti taasifame filannoon sun godinaalee aanaalee ganda keessatti karaa eegana ammallee heeraaf seera eeggateen filatamuun haaromsi taasifamuun dirqama jedheetiin yaada. Wanni namni keenyaas biratti beekuu qabu tokko jira. Namni tokko akkuma aangoon yeroon isaa dheerataa deemuun kaayoon isaa tarabboo maallee tanamoo maallee tabiyyoo maallee tan eegana ammallee kaleessa akiraa sun dagatamtee faayidaa duniyaa faayidaa aangoo faayidaa gandummaa faayidaa biyyummaa faayidaa eegana ammallee bu'aa maateriyaal yookaan ammallee jiruu ganda duniyaa tana keessatti deebi'aa jechuudha. Namni tokko aangoon isaa daangeffamuun yeroo gabaabaa hawaasa kan kee tajaajilta jedhamee yeroo itti himame yoo guddate aangoon filannoo hooggansaa tokko waggaa lama keessatti yeroo yeroon yoo ka haaromsamu ta'e namni kaayoo isaa saniif hin dalagne yeroo gabaabduu san keessatti ni bu'aa waan beekuuf jecha rabbi sodaallee yoo dhabe eegana ammallee asirraa jijjiiramaa iddoo kanaa kaafamaa sammuu isaa keessatti waan amanuuf jecha biyya ufiitiif ummata ufiitiif saba ufiitiif dachiifillee seenaa wayii dalagee dabraa jechuudha. Yeroo hedduu biyyoota garagaraa keessatti namni tokko ni shuumama. Aangoo shuumame sanitti haga gaafa du'ee qabrii gasseenutitti ana malee jedha. Gaafa shuumamu ani diinii fi isinii dalaga ummata kana jijjiira jedhee nama rabbii fakkaatee kaabbaa islaamummaa uffatee dhufaa. Gaafa aangoo irraa namni kaasuu barbaade ammoo yoo ka tuqan taate warra keenya natti hin cadhisina ganda keenya maa teettan kan salaannellee dullaa guuradhuu bahi ani du'aa jiraa kunoon ajjeesani waan akkana ta'eef waan biyya kana ta'eef waan ganda kana ta'eef waan ana ebaluu ta'eef jedhee ummata islaamaa ijaaruu dhiisee ka qara ijaarame sanuu addaan diigee akka namni eegana ammallee biyyaaf biyya ofii keessatti nagaan hin jiraanne ummata addaan bittinneessee warra deemutu jira. Kun ammoo karaan furmaata itti taasifamuu danda'uun karaa kam yoo ka jedhamu taate namni tokko aangoon isaa daangaha yoo ka ta'u taate waggaa lama keessatti hooggansi kamuu ni jijjiirama jechaa yoo itti himamee jedhame namni sun yeroo san keessatti seenaa wayii dalage fakkeenyaaf mallaqootiin ummata irraa sassaabamu jira. Waggaa lama keessatti haaromsi yoo ka taasifamu taate waan san oodiitii godhuun ni danda'ama jechuudha. Tariitii yoo ofuma ammoo aangoo waggaa sadaffaallee afuraffaallee shanaffaallee ja'affaallee digdammaffaallee ka oofu taate haga qabritti rabbi herreega isa dalagu namni herreega isa dalagu tokko hin jiru jechuudha. Kun ammoo maal fida ummata san irratti biyya san irratti saba san irratti ummata san irratti kufnana eegana ammallee hagana hin jedhamne geessaa jechuudha. Kanaaf waan kana hambisuudhaaf aangoon hooggansa eegana ammallee gubbaa irraa jalatti ka godinoolee ta'innaa ka aanaa ta'innaa ka gandaa ta'innaa ka masjiidaa ta'innaa yeroo murtaaha waggaa lama waan hin caalle keessatti namni kamuu waan daladdeen taan rabbi irratti mindaa argatta hawaasa keetiif seenaa daladdeen tarii marsaa biroo ummanni jaalateetti deebisuun ammoo mirga laakiin ammoo aangoon daangeffamaa ta'uu ummata keenyatti himuun eegana ammallee pirezidaantii naannoo Oromiyaa haarawaa ustaada keenya ustaad Gaalii Muktaar waan kana yoo daladde eegana ammallee abdiin namni sirraa qabu jijjiirama namaa osoo hin taane jijjiirama kaayoo ummata keessa saba keessatti fidda gaafa aangoo irraallee buutee jette seenaan kun dhaloota keessatti hafa waan taateef isa kana akka irratti nu daladdu amaanaa rabbii si bira kaa'atu barbaada. Kutaa lammaffaa dhaamsa kennaan haga walitti deebinutti nagaa rabbii keessanaa tura. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.